بسم الله جدين جل قبوف دررا مكاكن كي غاري تهوا فندرا نعمكن كي كيسا كنو غنيارا الحمد لله ألف ألف مرة الصلاة والسلام على أشرف الورى بيسيسام نموني بقولو شني فجافتن بربادني في أكاسوماس كنياتاف بربادن مغالا برودا غند چافي abdisha sani birratti waan argamtuuf dhuftanii akkaanini fi bitattan kabajaadhaan isin beeksifnam yeroo ammaan tanaa kana abdisha sani boqqolloo shanyii filatamtuu fi akkasumas tanyaataaf ooltu hawaasa keenyaaf gurguraadhaa kan jiranidha. Hawaasni keenyaas shanyiidhaaf kan barbaadanii fi akkasumas kan nyaataaf barbaadan yeroo ammaan tanaa kana abdisha sani biratti ganda caffee mana Ammasham Adamaliyyi duratti dhuftanii gatii salphaadhaan akka bitattan kabajaadhaan isin beeksifnam. Eyyen ergaa kana waliif dabarsam boqqolloo shanyii filatamtuu namni barbaadan abdisha sani bira dhuftanii akka bitattan akkasumas kan nyaataa barbaadan dhuftanii magaalaa Baroodaa ganda caffee abdisha sani bira akka bitattan kabajaadhaan isin beeksifnam. Teessoon keenya magaalaa Baroodaa ganda caffee mana Ammasham Adamaliyyitti argamna. Lakkoofsi bilbilaa keenya duwwaa 961 duwwaa 969 hello yoo jettan kallattumaan abdisha sani argattanii shanyii filatamtuu fi akkasumas boqqolloo nyaataaf ooltu tan qonnaafis ooltu bitachuu ni dandeessan. Kanaafuu dhuftanii akka bitattan kabajaadhaan isin beeksifnam. يا رب تبوس رحمتك يا قدا أمن تنجا abdisha sani kuno boqqolloo qonnaafis taatu akka shanyiidhaafis taatu tanyaataafis taatu haala kanaan kuno boqqolloo hawaasa keenyaaf qopheesse gurguraadhaa jira. Hawaasni keenyaas gaa dhuftanii akkaanini fi boqqolloo tana karaa biraatti kan barbaanne kallattumaan dhuftanii abdisha biraa akka bitattan kabajaadhaan kan isin beeksifnu taati. Waamicha isinii taasifnee jirraate koottaa gatii salphaadhaan abdisha biraa kashanyii barbaadan kanyaataaf barbaadan koottaa bitadhaa isiniin jenna. Hundinuu boqqolloodha. Maashaallah kana boqqolloo shanyiifis taatu nyaataafis taatu maashaallah boqqolloon bareeda. Bara hawaasni fanaajee ala eegdeen gata kan taallu kun dhume gata irratti kun ammoo boqqolluma biyya sana irraa eegaltee amma kalatti taallu kun dhume maashaallah shanyiifis nyaataafis eegaa kabajamu taallu tokko qabsiisa TV bajaa gatii ispaartiiti gatii jirra looliifi amma irratti ni jaamnetu eegaa kun keenyaaf asii qopheessee jirra. eegaa kabajamtoota daawwattoota keenya kunoo gaa abdisheen akkana daraadarriin kana fakkaattu kun hundinuu laal boqqolloo tana shanyiidhaafis akkasuma nyaataafis gaa abdishee biratti dhuftanii arkachuu dandeessanii gatii salphaadhaan hawaasni keenya karaa biraa akka laffaanii obboleessa keenya abdishaan kunoo qopheessee jira isiniif asuma ganda caffee kanatti dhuftanii akka bitattan kabajaadhaan isin beeksifnee jirra. رب تبوس رحمتك يا قدا على حبيبك من نور الهدى يا رب تبوس رحمتك يا قدا على حبيبك من نور الهدى بسم الله جدين جل قبوف دررا مكاكن كي غاري تهوا فندرا نعمكن كي كيسا كنو غنيارا الحمد لله ألف ألف مرة الصلاة والسلام على أشرف الورى رحمتك تبوس على أمتارا محمد الأمين أحمد خير الورى والي وأصحابه صحاب تمرا كل تابع الرا وردفتو تهندا على حبيبك من نور الهدى